الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أبوتا خينيا، هاوان كينيا، وهند درا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa gartee salaamtaa warra jannataati wal simannee, Rabbii keenya Ramadaana keessa arrallee walit deebine. Eega gartee waggaa hedduutii gartee kaa naannawaa naannawaa dhufne, arrallee ziyaaraa walit deebine. Ani sin yaade, na yaaddanii mee? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra baranaa kabare hedduu Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Aboora deenaa teenya tan gartee qeebalamtuudha, ta Rabbiin naaf jecha wal ziyaartan jee, Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Akkasin Ramadaanni kun nama gartee carraa argatee Ramadaana kana gartee milkaawaa. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayh sahabaa isaa nama lamaat ture. Namni lameen wajjin jihaada dhaqanii, tokko jihaada keessatti shahiidummaa argate, tokko ammoo irraa booda aanee baatii Ramadaanaa tana argatee irraa booda waggaa duniyaa irraa deemu. Saahibni isaanii tokko manaamaan argee, kaboodaa kanaa bira kute. "Yaa Nabii Rabbi, isaa bira kuteen arkee, maali dubbiin tun?" jennaan, kuni waggaa irraa booda taa'e kana keessa baatuma tana keessa Ramadaanni irra dhufee soomanee halkan tokko halkan sadarkaa qabu jira, kan gartee ibaadaan isa keessa amata 83 fi baatii 4 namaa qixxooytu kanaa jira, kana argate, tanaan bira kutee jee. Allahu akbar! Aboo, Ramadaana keenya qeebalamaa, naaf jecha soomantan, naaf jecha dhaabbattan, nama Rabbi jeen Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Eega obboleeyyan kiyya, wanni jabeeysinee walit dhaamu, eega gartee takka Ramadaanaa wajji gartee wal seenne, Ramadaana kanarraa waan Ramadaanni ta'thiira namarratti hambisuu jira, waan Ramadaanni nu barsiisee jira. Maal nu barsiise? Yoo duraan qaraatii Qur'aanaa dadhabde, akka Qur'aana qara'uu dandeeysu si garsiise Ramadaanni. Yoo duraan leeylii salaatuu dadhabde, akka ati taraawiiha dhaabbattu kanaan leeylii itti fufuu dandeeysu si garsiise. Yoo duraan nama gartee salaata jama'aa yeroo irratti hin eegganne taate, ni dandeeysaa barii, ifummaaf gartee dhiifte malee jechuudha. Qaraatii Qur'aanaa ni dandeeysaa, salaata leeylii 11nuu salaatuu ni dandeeysa. Eenyu dandeeta jaan san si keessaa dhiqe duuba. Dhugamoo dhugaami? Wanni kun nama leenjii Ramadaanaa tanarraa fudhate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Kanatti aansee wanni gabaabsee keessa nuufi fiigu, dhiiroo, Ramadaana keenya maaliif balleeysa waan jiru. Tokkoffarra waan Ramadaana balleeysurraa maali gartee jennaan, nyaataa fi dhugaatiidha. Nyaachuu fi dhuguudha. Akkuma Rabbiin hime, فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Maal jee ayata kana keessa Rabbiin? Halkan kana nyaadhaa dhugaa je. Hagamitti? Haga fajiriin dhugoomaa ta'e kan gartee salaataa san bahutti nyaadhaa dhugaa jeeti. Eegas booda immoo nyaataa dhugaatii sanirraa if qabaa je, haga gartee magribaatti jechu. Nyaataa dhugaatiin ni balleeysanii jechuu nu barsiise jechu. Tokkoffaa irratti nyaataa fi dhugaatiidha. Ammaas akkasuma waan bakka nyaataa bu'u, lilmee glucose kan gartee mana haakima sirra dhaaban, yeroo gartee bakka beelaa siif eekaa qoonqoo fudhachuu hin dandeessu hoggaa jedhan, glucose jedhanii wanni namarra dhaaban hin jirtu. Sanis waan soomana balleessurraahi. Garuu ammoo lilmeen caadiin ta ati qabbanaa dirattu, tan gartee ati gartee wooma biraatii dirattu, ta bakka nyaataan buune, ta akkanuma dawaa wayiitiif dirattu, soomana kee hin balleessituu jedhan. Kanatti aansuudhaan waan soomana balleessurraa haadha manatti guyyaa ida'amuudha. Guyyaa hoggaa ja'an, hogguma hiraabbattee fajiriin kun bahee booda guyyuma jechuudha. Gariin ilma namaa soomana keessa niin fuudhe je'ee, soomana keessa hoggaanii fi halkan kana namaarra taa'aa bula. Galgala eega hiraabbatee booda dukkanaamii je'ee nama itti ida'amuu Rabbi na dhageessise. Ka gartee fajiriin bahee jiru jechuudha soomana keessa. Yaa sheekha, an guyyaa tokko osoo hin ta'in guyyaa hedduudhaan akkas ta'e, maaltu narra jira? Yoo dandeesse gabra bilisoomsuudha gaa lakkaawwattee guyyaa hangasan. Akkas akkasitti dogongora akkanaa kanaa argame jechuu. Dukkana jedhaniituma akkanuma gallaalanii. Mee Rabbiin kun shawwaduu ni ta'a? Hin ta'u. Guyyaa adii zuhriidhaaf yeroon san waluma qixa jechuudha. Azaanamii jennaan salaata fajriitiif azaanni bahi jennaan akkuma nyaataa dhugaatii dhiiftu waa hunda dhiisuu qabda jechuudha. Gurbaa tokko dhufe hadiisni kun Sahiha Muslim keessatti argama. Maal jeen Nabi Muhammadiin salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Yaa Nabii Rabbii niin halaakame niin bade akka maleen ta'e yaa Nabii Rabbiitii jeen. Jennaan Nabiin yaaboo maalumaa si balleeyse maal taate jennaan waqa'atu alaa imra'atii fi Ramadaan. Guyyaa Ramadaanaa keessaan haadha manaa kiyyatti ida'amee jeen. Jennaan Nabiin maal jeen gabra waan bilisoomsitu agartaa jeen. Laa hin arku. Lubbuu tiyya tana malee laal gateetii tiyya tana malee waan hin handhurfadhu hin qabuu jeen. Qabeenyuma tokko hin qabu jeenan. Jennaan Nabiin maal jeen ammaas baatii 2 osoo guyyaa tokko jidduun baane soomanuu ni dandeeysaayii jeen. Jennaaniin maal jeen gurbaan ji'a Ramadaanaa tokkicha haadha manaarraa obsuu dadhabeetiin ji'a 2 soomanuu dandeeyaayi. Mee dubbii tana ilaali gurbaa addaati kun. Guyya baatii 2 walitti dhaabee soomanuu hin danda'u. Maali jennaan haadha manaarraa hin obsan qabneef deemaa bar. Jennaan nabiin maal jeen baatii 2 soomanuu hin dandeessu ee baatiin 2 baatiin lameen tun jaan guyyaa 58 59 soomantee guyyaa tokko yoo irraa dhiifte jalas duraa deebiti jaan. Mutataabi'iini jee dubbate rabbiin. Kanatti aansee ammoo nabiin maal jeen duuba duuba miskiina 60 nyaachisuu dandeessaa jennaan waan amma nyaannee bulluu dhabne eessaa fuudheetiin miskiina 60 nyaachisaa jee gurbaan. Addaati waa. Dubbiin itti fufte gaa mormiidha. Nabiin akkanuma laaleeti itti seeqqateetuma calirraa jee jeefirraa. Eegas booda osuma waliin ta'aniiti namni tokko sadaqaa fide. Sadaqaa waggaa fidee booda namni san mee gurbaan reefu waa gaafatu san kunooti yaa nabii rabbi hoodhoo hayaa deem miskiina irra sadaqadhuu jeen. Jennaan maal jedhee fi ammaas gurbaan kun miskiinni miskiina achii warra kiyyaa bari'a. Hin dhagayamu? Afaanuma Oromootiimi? Dadhabdan fakkaatti malee sana. Akkasiimi? Akkasitti maal jeen Miskiinni miskiinnaa achi biyya tana keessatti jidduu shakakkee madiinaa tanatti ha warra mana kiyyaati eenyu mee namni warri nurra miskiinaa je nabiin akkanuma laalee itti koflee deem bakka warruma kee nyaachisu jeen kun ka addaati boo badii balleessee dhufee fudhatee deema hartana aboo duuba akkasin nabiin bakka adeem je'eni ulamaan bakka tana wal dhaban liqii irratti tahaa warri je'eni jira warri gariin bakka irraa guutuudha warri jees ni jira Ati alaa kulli haal namni haadha manaa bira guyyaa babehe, guyyaa deddeemu, wanni isarra jiru jalqaba irra gabra bilisoomsa. Yoo gabra dadhabe malee as hin dabru. Gabra yoo dadhabe gama baatii 2 soomanuu dabra. Yoo baatii 2 soomanuu dadhabe eegas booda gama miskiina 60 nyaachisuu dabra. Akkasit deemti jechu. Lammaffaan kana. Sadaffa irratti waan soomana balleessurraa maali jennaan dhiiga heydiitii fi nifaasiiti. Dubartiin marsaan laguu itti dhufte akka afaan ammatti marsaa laguu jedhaniin marsaan laguu dubartiin isin dhufte guyyaa keessatti dhufnaan soomanni isii ni bada. Daqiiqaan takka furaaf yoo hafte yoo yeruma san itti dhufte soomanni isii bade jechuudha. Ta dhaltes akkasuma irraa bade jechuudha. Soomana waan balleessu irraa takka tana. Bakka tana waan hin dhaamuu fedhuu jira. Tana maaf adda hin bahin. Dubartoota dhala goggoyduu dhalan. Dubartoota dhala goggoyduu dhalan ifii gartee dhala goggoyduu dhalan qofa osoo hin ta'in warra mana haakima dhalee dhiiga gartee 40 isii kaayu san manuma haakima cuunfanii irraa fixan. Ni dhagayamaami? Akkasitti warra akkasiitii jira. Warra dhala goggoyduu dhaluu jira. Kitaaba irra jirti dhala goggoyduu wanni jaantuun ta dhiiga hin qabne jechuudha. Ta dhiiga qabdu ta mana haakimatti irraa fixanii jira. Bakka tanatti yaa gabrittii Rabbii Ergaa tana dhaga'ii wal dhageessisi. Namni mana haakima cuunfanii dhiiga irraa xaliilchanii waa takka dhiiga saafii irraa godhan siree mana haakima irraa salaata eegaluu qaba. Numa dhagayamaami? 40 jennii wanni ciisan hin jirtu. 40 jedhanii hanga 40 geessuu hin salaattu jedhanii ka dhiiga hin qabne. Hin ta'u wanni gartee salaata jechuun salaata gartee dandeettii wal hin qabsiifne rabbiin. Yoo dhaabbata dadhabde taa'i. Yoo taa'uu dadhabde ciisi. Ilaa hangasitti hanga ruuhin si keessaa baatutti salaanni sirraa hin hafu. Mana haakima cuunfanii sirraa finnaan yoo haadha goggoytuu dhallaan salaata siree mana haakimaa osoo hin galle achirraa eegalte jechuudha. Yoo gartee ol ka'uu hin dandeenye ciifteetuma salaata kee itti fufta jechuudha. Soomanni ammoo dandeettii wajjii wal qabata. Yoo soomante irraa fuudhama, yoon kaan guyyaa dandeeyse soomanti. Ammoo ta salaataa galaa haadha mana keeysanitti hima. Hidhageeyamaami? Jala muraa gubbaa muraatti himaa salaata hanga san dhiifte irraa gaafatamuu teeysi. 40 jedhanii warra cal je'ee yaa'u jira bar. Hanga baatii 2 geessuu, hanga gartee 40 teessuu, ka dhiiga haabii hin qabne caluma jettee ciifti kam. Garaa jabeenya ibaadaa tana meelaa. Yoo wallaala taate as booda namarraa sirraa Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Haawwan keenya numa jirtaniimi? Ergaa tana waliin ge'a. Akkasitti bakka tanatti. Haa. Ta uumatti dhala goggoyduu uggaa jenne nuti ta mana hakimaa eeganaa irra geenye malee gaafa kitaaba qaraanu dhala goggoyduudha jechuun dhala hogguma ilmoon gabbuu ta'e achi achi dhiibni haabin irra hin jirre ta rabbiin akkanuma dhalchiisu jira. Dhala goggoyduu jedhaniin jecha Adam Tuulaa himaa bar rabbi rahmataa godhuufi. Dhala akkasii dhala goggoyduu jedhaniin jedhe. Dhala goggoyduu jechuun dhala dhiigni boodarra hin dhufin dhala goggoyduu jedhamtii jedhe kitaaba irra waliin nu qaraayisa shayni keenya guddaan. Takkasii salaata achumarraa itti fufuu qabdi. Li'annahu cudriin salaata dhiiftees dhiiga sani malee dhaluu sanii miti jechuudha. Akkasit dhiqatteetuma achirraa itti fufti. Warra itti jabaate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ammallee waan soomana balleessurraa qaxcu niyya niyyaa muruudha jaan. Osuma guyyaa akka deemtu an soomana furee'u jennaan furameya. Mirqaanuun hin taatu bar. Ni dhagayamaami? Hin ani soomana mure jennaan murame maaliif? Li'anna niyyata ruknu min arkaani siyaam. Niyyaan tun ruknii soomanaati. Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi waa'ee soomanaa keessatti himee man lam yubayyiti siyaama falaa siyaama la. Namni soomana kana niin soomanaa jee niyyatin soomanumaa hin qabuu jee. Hadiisa biraa keessatti innamal a'maalu binniyyaat. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Furuudha niyyatteemi? Furuu san furuma san sii tahaaya. Gaggeessuu qofaa awwilii soomana furee ennaan is kutte. Aboo namoo ifa eegu rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Kanatti aansuudhaan waan soomana gartee fursiisurraa maali jennaan Arridda islaamummaa muruudha. Islaamummaa irraa garagaluudha. Islaamummaa keessatti riddaa fiduudha jechaa fi gochaanis. Namni islaamummaa irraa an garagalee hojii akkanumatti guyyaa keessa. Namni ani islaamummaa irraa garagale je takka amantiin tunuu sirrii miti je jecha kufrii wulii amantii isinii dhiise an kiristaana je namni akkasii soomana qabaatu soomanni isaa furameya. Maal je gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyii isaatiin La'in ashrakta layaxbaxanna camaluka walatakuunanna minal khaasiriin. Yoo shirkii dalayde hujii tee maraa badaa jeen nabiyyii baanee. Yoo kufrii dalayde atiis soomanni kee ni bada jechu. Soomanni hujiidha moo hujii miti? Sirraa bada jechu yoo nifi riddaa keessa fidde jechu. Akkasin nama gartee jalaa bee rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Soomanni kun leeccalloo teenyaami. Nama eeggate rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Bisi diima kana guutuu rabbi nu haa milkeessu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Biyya gartee irraa jijjiiramte rabbi nu haa taasisu. Kadhaa warra irraa jijjiire rabbi nu haa taasisu. Kanatti aansee wanni hin dhaamu gaa. Wanni bakka tanatti aansee nu jabeessee dhaamu Ramadaana booda warra gartee akkanumatti ibaadaa itti fufu Rabbi nu haa taasisuudha. Ni dhagayamaami? Nama salaata shanan iddoo ayinaa godhi naan jee hin godhuun jaan maaliif? Salaanni sarara diimaadha. Salaata irra gaafa ati sijaajarra ifiddeen eegas booda si kadhadha malee an sii salaata dhiisee ala taa'u if hin dararu. Ammaas nama du'aa'ii siin godhu anjuunii isin hima. Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi guyyaa tokko minbara irratti ol ba'uudhaaf hadiisa kana taraa hedduu dhageessee mee dhaggeeffadhu. Takkumaan jalarra si himu deema waan irraa naa gale an. Minbara hoggaa sadarkaa dura irratti ol ba'u lammaffaa irratti ol ba'u sadaffaa irratti hoggaa ol ba'us aamiin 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 jeen nabiin ol bahe. Yaa nabii rabbii maa aamiin jette jennaan nama sadi Jibriiliin alayhi salaam nama sadiniin abaara aamiin jii eenyu nama baatiin ramadaanaa isa dhaqqabdee sababaa saniin rabbiin ka araarama fidee jiru araarama rabbii san laffe'een harkatin eega inni gartee araarama rabbii ka dhufe lafa dhiise rahmata rabbi irraa isa haa fageessuun jaa ati aamiin ji'iya kaan nama haadha abbaa dhaqqabatee itti hin fayyadamin akkasit deema jechu kaan ammaani Nama baatiin Ramadaanaa itti dhuftee salaata Rabbii shanan hin salaan. Ka gartee baatii tanarraa bu'aan buufatin du'aayii yoo naa godhi naan jee hin godhuun jaanii maaliif nama narra jabaa si abaare dhagayama eenyu abaare Nabi Muhammadii fi Jibriilii abaare jara gurguddaan kun abaaranii jiranii eeybiti tiyya maal irraa fuuti duuba wal sossobnaare wal sossobiina wal sossobaati ulaa'ika hum badiis diddee duraanuu alatti haftee mi'ee haafii achumaan abaarsa qabda du'aayii naa godhi hin godhu Mirga hin qabu. Duraan ammoo nabiin si abaaru jira koottu ergaa itti geeyse an. Eegaan tana itti himee booda isaa dideemi naa godhi hin godhu. Akkasuma jennaan kaan hundi warra itti fufu rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal hime waa'ee kanaa laalchise? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaaha haqqa tuqaati walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa nama Rabbitti amane, boo Rabbii yoo sodaatte sodaadhu yaa Rabbii jaa bar. Rabbi sodaattu sodaadhu. Fakkeessuu tana dhiisi yaa. Mee nama Rabbiin ni fakkeessitan jeen Rabbiin nun taasisin. Ramadaan akkanan nu laalanii nu laalanii nu laalanii tuma hoggaa Ramadaanni akkatti chibe achumaan hoggaa kunne ah oboo duuba nama Rabbii numa fakkeessitan hoggaa jeniin akkam isinirraa dhugaa miti ni fakkeessitanii aboo tana rabbi nurraa haa qabu yaa rabbi aamiin sheyxaanni akka achirraa gadhiifameen masaa'ila akka iiraan gurguddaa san ibaadaa ta'etti darbuuf qophaa'u jira yoo raadaara dura dhaabde akkasuma ofirraa deebiste jechuudha dhagayamaami warra raadaara jaarrate ibaadarraa akkasi eegu rabbi nu haa taasisu yaa rabbi aamiin ibaadaa teetiin raadaara dhaabi ya rabbi maal jee wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyaka alyaqiin yaa nama haga duutii si dhuftuu salaataan addan bahin haga duutuu ibaadaan dhiisin walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun duuti sitti hin dhufin sii ibaada jiru malee jechuun guyyaa duutu wayii beeyta itti fufi jechuu salaataan addan bahini salaanni kee jama'aa Akkasumas salaanni kee sunnaa. Raadaarri salaata fardiidhaa yoon si hime salaata fardii sunnaa gartee isii isa sunnaa gartee salaata hundaa jala oofudha. Hadiisa ummi Habiibaa irraa deemu keessatti hadiisni kun muttafaqi. Maal jee Nabi Muhammad salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Man sallaa isnatay asharata raka'a bana Allahu lahu beeytan fil janna. Nama raka'aa 12 guyya salaate. Rabbiin mana asaaddasee irraa fixa boo nama mana jaaree laffaatii manaa beekaa bar. Mana jaaree jee Rabbiin eega gartee jala kanarraa kaase ilaa hanga biimaan xumura boo manni bara meeqatti bar mana irraa fixxa bar mana ol dhaabuu qofaa mi keessaa alaas ka. Irraa fixeen Rabbiin isa eegaa jee nama raka'aa 12 salaate mee 12 haa lakkoynu. Zuurii dura afur. Afur jaha. Zuurii booda lama. Jaha. Akkasumatti magriiba booda lama. Ishaa'ii booda lama. Akkasumatti as deebisi subii dura lama. Kudha meeqa? Hadiisni kun 12n kana baanaa jedhan. Hadiisni asrii immoo kopha dhufe. Rahimallahu imra'an sallaa qabla al-asri arba'a jee nabi alayhi salaatu wassalaam. Nama asrii duratti raka'aa afur salaate rabbi rahmata haa godhuuf jee. Namni raka'aalee hanga kana salaata isaa shir godhee jiru sheyxaanni masaa'ila isaa haraa olus fardii isaan ge'u. Ni dhagayamaami? Sunnuma tanaan harkaa baasa jaa malee fardii ta'etti as hin dabru duuba. Sunnuma tana dallee jechuudha. Wanni hin jabeessee si dhaamu yoo salaata fardirraa leeccelloo qabaatte sunnaa jalaan hambisin. Sunnaa tana jala oofi yeroo hunda ammaas masjiida fiduu amala godhadhu. Sheeyxaana firraa dhoorkitee hambista duuba. Warra sheeyxaana hidhee firraa hambise rabbi nu haa taasisu. Yaa rabbi aamiin. Ganda keenya rabbi sin haa milkeessu. Qabeenyaan si haa milkeessu. Rizqiidhaan si haa milkeessu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Bakka waamamte awwaachuu rabbi si haa kennu. Waanuma sheeyni gartee isin barsiise irra deddeebi'aa jirraa nama gartee sadaqaa jaariyaa taateef rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ramadaana kanarraa eebbifamtan nama Rabbi jeen Rabbi nu haa taasisu. Leeylatul Qadri irraa si haa milkeessu. Salaatarraa si haa milkeessu. Soomanarraa si haa milkeessu. Sadaqarraa si haa milkeessu. Tana isinirraa qeebaluudhaan umrallee Rabbi si haa geessu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Halkan qarii hunda laffaatanii waxxartanii hoodhaa milkii. Milkii rizqii Rabbi nuun haa ju'u. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Bakkaan isin yaame awwaattanii awwaachuu tolchitanii jannata kiyya seenaa nama Rabbi jeen Rabbi nu haa godhu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Nama gartee Ramadaana kana akka barbaachisu jechaa fi gartee gochaanis dhaabbattanii isinirraa simadhe Rabbiin jeen Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Abbootii teenya tanallee yaa Rabbi hajji nu haa geessu. Haawwaniis Rabbi nu haa geessu. Dargaggootaas nu haa fuusisu. Shamarran haa nuuf haa heerumsiisu. Cufa gartee namaa ka haajaa si dhaabbatte qabdu Ramadaana booda walit si haa baasuuni. Yaa Rabbi aamiin. Ka rizqiin itti qaqallatte aboo Rabbi si haa diriirsu. Rizqii gama isaa Rabbi si haa banu. Madda rizqii Rabbi si haa bal'isu. Isa kadhachu jirraa qeebaltii nama walii himu Rabbi si haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا